Egaa akkuma beekamutti kabajamtootaan keenya dhiyootana hedduu isinirraa bannee jira. Dhiifama jiruu tanaa wajjin wal qabatee ilmaan guddisuu hedduu namatti ulfaata. Isinuu ni beektan. Ammas ijoollee aqilii qabdu silaa Rabbiin nuuf kenne hin hiraarru ture. Garuu ijoolleen teenya hundi tan mataa nama nyaattu. Ilmaan zamanaa. Beeksisa namni ijoollee aqilaa qabna jettanii yaaddan hundinuu wal dorgommii aqilummaa akka fiddanii dhuftan isin gaafanna. Haay amman mucaa kiyya fidee dhufaameen. Haya usaamee waraqaan tamaaliiti. Beeksisa namni ijoollee aqilaa qabna jettan yaadaan hundi wal dorgommii aqilummaa akka fiddanii dhuftan isin gaafannaa. Fayyaa ammaa geessamii ganama kanaan waraqaan nama dhoomtun eessaa dhufte qoy waraqaa tanaan bane ilaalaa usaamee. Beeksisa namni ijoollee aqilaa qabna jettanii yaaddan hundi wal dorgommii aqilummaa akka fiddanii dhuftan isin gaafannaa. Hayyaa tana qawween gaa kiyya keessaa ijoollummaatiin barumsa fixee mana taa'u saniin geessaa miti. Nada Gisami, dorgommii tana tokkoffaa moo baannaan anaafati galtee maaliin ni rafaa nagaa rafuu ni jiru. Beesa kana malaaxaa sirraa godhe. Ayee baaba dorgommiin tamaaliiti. Nada Gisami, dorgommiin taaqilaati. Dorgommii tana tokkoffaa baatee ati naboonsuu baannaan an siime qottoo madaddabi. wal dorgommii tana naboonsuu qabda laal. Sitteen hasaaruu waan. Wal dorgommiin tamaaliiti. Wal dorgommiin ijoollee aqilaati ati tokkoffuma baateetuma nagarsiisuu qabda. Ijoollee achi jirtu hunda caaluu qabda. Hundi gawwaadha laal. Ati aqila taatee mul'achuu qabda achitti. Na beeksisuu qabda. Akkuma kiyyaa aqila ta'uu qabda. Sittiin hasaaru. Ammaan tana wal dorgommii aqilaatiin si geessa laal. Wal dorgommiin tamaaliiti baaba sa'aan asrii salaannee dhufnaa biroo. Awoo ati salaataa si jiraasa wal dorgommii aqilaa moo qabda dirqama maali? Ati aqilaa miti? Aqila ta'e gaa gisee salaata sanboota ni dhaqqabnaa bar fardiin wal dorgommii tana aqilummaa mataa kana. Dhageessee? Ayee baabaa eegga jettee kun. Hayyee nu deema. Maal furtano? Isin maaliif dhuftan isin lameen? Wal dorgommii aqilaati maal dhuftanii? Wal dorgommii ijoollee aqilaa dhufne isin lameen ni dhageessanii.
Dua ijoolleen teessanii isin lachuu haaqilaami haaqilli kun mana gubbaa taa'u jiraati maal asii gootan qoy. Kolkoon qabdu wal duubaa dhagadeetii fi jallaba silaa geessite malee mana barnootaa haaqilaa kana fiduun qabdu. Tunis tana jaalataan isa dhagaa ni ilaalla. Iyya kanaa sun ilaalla. Diinis kunoo dirreenis kunooti ammoo wallaalla hundinuu. Ijoollee teessan lameen kana fuudhaa mana deebisa. Isin bar ijoolleen qabdan kaartoona malee kaartoonaan deemisa. Baga dorgommii haqilaatti ijoollee keessaa fidanii dhufu. Gorasta mucaa kee gara dirree gaafa deebitti fide. Dorgommii kana yoo mo'uu baatte jechuun fataraa fi hiraata hoflaan dabarsitaa. Maqaan kee eenyuti haqila moo gowwaadha? Ani maqaan kiyya Hamzaadha. Ani haqila. Ati wanti addunyaa kanarraa si gammachiisu fi si aarsu maali? Wanti addunyaa kanaa na aarsu barumsa. Baalagee badhaasa kuni barumsi siyaasa. Baba an barumsa na aarsa. Us baalagee akkami siyaasa barumsi barachuu qabda kanaati ijoolleedha waan akkanaan jeen naqaanyeessitee jaarreeyti. Likkitti mee gaafii deebisi. Si wanni addunyaa kanarraa si gammachiisu maali mee? Wanti na gammachiisu fuudhuun fedha. Maaliif fuudhuu feeta? Ada guyyuu maatii fuudhuu fedha ma'aasii maatii fuudhuun fedha. Khayda yuusa badhaasa gowwaatii si keessatti. Baga gara gaaffii dirree haqilaatti nagaan nuufta. Hayyee isinillee magan wayitanii. Maqaan kee eenyuti haqila moo gowwaadha? Ani maqaan kiyya Israa'el. Ani haqila tokkoffaadha. Gaaffiin duraa warri eenyutu azaaba seenaa jannata seenaa beekta. Warri jannata seenu sheekootii faadhaa fi asxaawoota faadhaa fi nabiyyoota faadhaa. Ayyamma warra azaaba seenu naaf himu. Warri azaaba seenu tokkoffaan abbaa kiyya. Baga gara gaaffii haqilaatti nagaan nuufta. Baga nagaan nu eedan. Maqaan kee ati haqila moo gowwaadha? Maqaan kiyya Ramadaana na haqila. Ayyee Ramadaan ati miila meeqa qabda? Kophee wajjin bantamu miila kophaa isaatti. Miila kophaa isaatti. Kofoo fi miila wajjin bantamu miila bichaadha. Miila kophaa. Miila qofatti gaafatti jira miila qofatti himata. Abaa. Miila mana jiru wajjin miila sadiin qaba. Aboo miila lameen kana malee kabara jiru jiru ammas kabara aina akka waan qabne baalagee dafii fitii qofaatti seeqa amma fitii hoo kadha qoyistee jira akka bada baalagee. Kota miila fiddee dhuftee? Maa gaafadhee miila sadii fa'aa fudhee hotee. Mira ve que ti mi familia. Awal kadar banget. Hindain. Isilaman rai bro. Dorgommii booda kanaatti dura miidhagina kanaaf mana dorgommii yommuu taasifatte. Aye baba. Qoodhaa bisikila. Ani kuuruu fadha. La. Koisa. Saa jamaa jala. Akkam nagaya fayyaa jajjabaa.